Dhiironni keenya tokko tokko rabbiin kee dhiifama naa godhu. Gizee gizee dhufaniitumaan si jedha kun didhuu ta'anii. Gooti dubartiin garanaa garanatti hidhii isaa kana qabdee. Gizee gizee kun gattar jedhee akka foon firiijii keessa kaanii akkana dhaabata gadi. Achi gadi laafu itti himtu dhagahu itti gorsitu dhagahu. Naa jaba wallaa dhiirota keenya kana bara laalee. Garagalee kun foon firiijii keessa keette. Muka ta'ee kun achitti wanni takka itti gadi hin buutu. Gorsi itti hin bu'u, jechi itti hin bu'u, akka itti jiraatu hin beeku, akka itti oolu hin beeku, akka itti bulu hin beeku. Siree irraayyuu sii waliin rafee fedhii ofii malee tantee hin beeku. Tokko tokko ammoo bakka kaasanirrayyuu hin jirre gogaa sanuu ta'eeti gogaan sun bar fiddee balbala jalallee keettu bar balbala sirraa gadi qabaa bar. Mogogo. Walla gogaan sun fiddee balbala jalallee keettu balbala tana sirraa gadi qaba bineensa sirraa eega. Tokko tokko jira habiibti tiyya dayyuusni kama bar gizee ati kan shiroo biti mee birrii as kenni ka homaa keessiin hin jiran bishaan fidi as kenni kaa birrii si gaafata. Tokko tokkotu jira dhiirri tun sadii bar sadii dhiirri tun sadii. Ka amma ka sadaffaa sun ka sadaffaa jechuudha. Ka sadaffaa sun laal gogee hin gonne laafee hin laafne dayyuusuma qixxaan afaan bantu. Kas ergachuullee hin dandeenye kasii ergamuullee hin dandeenye kasii ergachuullee hin dandeenye dayyuusuma buddeenni bichaan afaan banu. Wallaahi dhiira akkasii sanii mannaa innaante. Siidaa laale haa isin laaseedha qaama dheengadda Mubaarak dhaqee daawwate. Isa san ta'uu naa wayyaa. Heerumuu irra jechuudha. Isa san ta'uu naa wayya. Haganuma heerumee goomman ottee keessa buletti hin heerumu haganuma. Bayyee Umar Walloo ka jettu konkaa bara baasoo jaal fadiiloon sirraa waraabbanneedha fadhiidoon si haa qabdu. Maal narraa waraabbata fadiiloon qotiyyoo akka kan keetis si fakkaate jaal fadiiloon. Midira shirrixii jaal fadiiloon sirraa waraabbannee jedhe. Guyyaa takka odoo surree ittiin godhatin qamisii keessa oolchu. Ka jaal fadiiloo surree itti godhatee surree keessa oola akka kan keetti shirrixii keessa oola adaba hin qabne si fakkaate ati qamisii keessa oola. Maal haasaasi? Gayamaan. Haadha faaxee maa hin heerumtuu naan jedhan. Maaf hin heerumtu yeroon kan keessirra darbee. Inshaallah akka kurupheetitti ilmoon takka gadhannaa haftu an dhiira dayyuusa heerumuur. Akka kurupheetitti ilmoon takka gadhannaa haftu. Inshaallah yoo takka dhalee ka heerumu takka takka bichaan naa haftee illee kan heerumu taate an nama faayidaa naa qabu fedha bakka. Nama gaafaan irra jireenya kan koo dhiira irra hin kaa'u. Akkuma kana dura isiniin jedhe jireenya jiraadhu abbaa manaa kiyya irra hin kaa'u. 60% ofii of jiraachisa. 40 na haa jiraachisu manuma keessaa qufa'ee abbaa manaa qabdi haa jedhani. Abbaa manaa qabdi haa jedhanii 40%tu manuma keessaa iyyuu qufa'ee sireem irra iyyuu haa jiraatu. Algama isaa sanirra iyyuu namni akka hin teenne jechuudha. Hin qabdi hin qabduu irra hin qabdii wayyaa. Hin qabduu irra hin qabdii wayyaa jechuudha. Sun takka achinnaa qaba. Ka lammaffaadha ammoo ka lammaffaa jechuudha. Ka lammaffaa abbaan manaa isin jaalattan kun abbaa manaa haadha teessan kabaju ta'uu qaba. Abbaa manaa haadha teessan kabaju. Bibti bar ni'imaan guddaan bar warqii sitti godhuun isaa irra kabajaa siif kennuu isaa. Maakii bannaa ishee deemna. Hin rafu. Abboo rafi. Hin rafu maaliif rafaayi? Ajaa'iba qaba. Rafi raftaa dadhabdeerta rafi. Hin dadhabne. Dadhabdee jirta. Hin dadhabne anaa beekamuu siif beeka. Argaa jira aan deemu rafi. Si keessa hirriiba natti mul'ataa jiraati deemi. Hai. Ani wayitu na qabne deemu. Hin deemu. Nama gaafa haadha baatee narra. Narraa bu'i. Hin dhiisu. Narraa bu'i waan hafaa ta'e. Fadila bu'i hin bu'u. Hayyee geemii taphanna yoo an si injifadhe situ ba'a. Eh? Geemii taphanne yoo Dhiironni keenya tokko tokko rabbiin kee dhiifama naa godhu. Gizee gizee dhufaniitumaan si jedha kun didhuu ta'anii. Gooti dubartiin garanaa garanatti hidhii isaa kana qabdee. Gizee gizee kun gattar jedhee akka foon firiijii keessa kaanii akkana dhaabata galu. Achi gadi laafu itti himtu dhagahu itti gorsitu dhagahu. Naa jaba wallaa dhiirota keenya kana bara laalee. Gargari kun foon firiijii keessa keette. Muka ta'ee kun achitti wanni takka itti gadi hin buutu. Gorsi itti hin bu'u. Jechi itti hin bu'u. Akka itti jiraatu hin beeku. Akka itti oolu hin beeku. Akka itti bulu hin beeku. Siree irraayyuu sii waliin rafee fedhii ofii malee tantee hin beeku. Tokko tokko ammoo bakka kaasanirrayyuu hin jirre gogaa sanuu ta'eeti gogaan sun bar fiddee balbala jalallee keettu bar balbala sirraa gadi qabaa bar. Amma gogo. Walla gogaan sun fiddee balbala jalallee keettu balbala tana sirraa gadi qaba bineensa sirraa eega. Tokko tokko jira habiibti tiyya dayyuusni. Kama bar gizee ati kan shiroo biti. Mee birrii as kenni ka homaa keessa nan jiran bishaan fidi. As kenni kaa birrii. Birrii si gaafata. Tokko tokkotu jira. Dhiirri tun sadii bar sadii dhiirri tun. Dhiirri tun sadii. Ka amma ka sadaffaa sun ka sadaffaa jechuudha. Ka sadaffaa sun laal gogee hin gonne laafee hin laafne dayyuusuma qixxaan afaan bantu. Kas ergachuullee hin dandeenye kasii ergamuullee hin dandeenye kasii ergachuullee hin dandeenye dayyuusuma buddeenni bichaan afaan banu. Wallaahi dhiira akkasii sanii mannaa innaante. Siidaa laali haa isin laaseedha qaama dheengadda mubaarak dhaqee daawwate. Isa san ta'uu naa wayyaa. Heerumuu irra jechuudha. Isa san ta'uu naa wayya. Haganuma heerumee goomman ottee keessa buletti hin heerumu.